Tashoomaa jedhama. Bakki dhaloota koo Wallaggaadhaa garuu bakka inni jiraadhu suma. Ishee. Torbee sanbata darbee dhukkubsadheetaniin as torbee sanbata darbee. Ishee. Asitti baatanii bajaajiidhaan ba'aadhaan bajaajii keessa nagashan asitti na fidanii. Ishee. Ganama na fidanii sirii galgalan of wallaale qidaamee galgaluma rafeetanii. Of wallaalte rafteeru. Galgaluma isaa rafeedhuman of wallaale jechumarra. Okay. Isaan booddee qidaamee galgala saayitii jaatti of wallaaltee jedhee abbaan manaahu. Ati of hin beektu? Hin beeku. Yeroo dhufte hin beektu? Hin beeku. Ishee. Asuma oolee asuma ciisaa oolee taniin galgala naa kadhattanii asumatti dhufu bareeda. Yesus maqaa keerra fayyinaa jira. Yesus maqaa keerra ulfinaa jira. Yesus maqaa keerra aara galfii jira. Yesus maqaa keerra boqonnaa jira. Yesus maqaa keerra fayyinaa jira. Yesus maqaa keerra ulfinaa jira. Yesus maqaa keerra aara galfii jira. Yesus maqaa keerra. Isaan booddee yeroo nu wallaale sanatti duuteettaa jedheenni. Duuteetta waan ta'eef jedhe abbaan manaa koo. Mucaanis reef dhalatti hoosisuu hin danda'u waan ta'eef waan hin godhuun qabu jedhee naannoo sa'aatii 6 nu wallaalte sa'aatii 9 geessee jedhe. 9 isaan kanii geessee yennaan diddee of baruu yennaani hin duute waan ta'eef qophaa koo waan hin godhu waan ta'e dhabeef warra keessanitti hin daawwalee jedheen. Innaan faaziriin immoo nama waaqayyooti isheenoo hin duutu waldaaddoo jiru geessii hin duutu isheenoo naan jedhanii. Faazirii keetu akkasitti hin jedhe. Ishee. Innaa isheenoo waan bartu miti duuteetti waan ta'eef goggogdeetti garatti asin galagaltuu chin galagaltuu namni garagalche malee jedheen. Ishee. Isaan booddee dooktarii wayii beekaan isatti daawwalee jennaani. Waan gaggabsooni waan amma gaggabsee amma kaasu malee. Waan sa'aatii amma kanaa tursiisu nuti hin beeknu naan jedheen. Maalin godharee jennaani waldaa jiru geessi malee waan hin beeku hin qabu ani waan isii godhu furmaata hin qabu naan jennaa. Isaan booddee sa'aatii 9 diddeef baruu jedhe. Lafti bari'ee naan mucaan bakka zimmi jedhee maboo mucaa waan hodhu dhabee jedheen. Na Biraaziliin immoo Finfinneetti hojjeta achi inni naafidii olii. Du'aadhuma ishee naa fidiiti makiinaa keessa kontiraata qabiiti du'aama ishee naa fidii ani fi kooti kan godha malee ati waan gootu hin qabdu naan jedheen inni. Isaan booddee maa jedheetanii reeffa fuudhee manaa bahaa birrii meeqaanan fidaa birrii 1,000 kontireetessee fida jedheetanii inni taa'eetanii nan boo'e jedheen sa'aatii 10tti salkan barii diddeef baruu jedhe. Isaa booddee mucaa goddanyaan kooti jirti isheenis reefuma deessi isheetti daawwalee waame barii sa'aatii 11tti. Kottu mucaa hoosisii dirribeen duuteetti waan ta'eef kottu mucaa hoosisii jedhee waamee dhuftee ishee mucaa hoosiftee mucaanis bakka
calluma jedhee mucaan sarma ishee hodhuu didee boo'a jedheen. Naa isaan booddee saayitiin bariyee namni hundiyyuu dhufee mas ilaala jedhe. Ofin bartu waan ta'eefi innaa warri isaan kan uffallaalta malee of beekaan jirtu. Ishee. Innaa isaanin kee ijoollota warra bebbeekutti daawwalee waamee dhufanii mana laalanii madeebu ijoollee. Isaan booddee warri gibbiis immoo beete kiristaaniidha. Innaan isaanin kee maal kuni fayyiti maal gootu wayyin mana kimin geessitanii eessa geessaa jirtu naan jedhani jedhe ganam. Lakkee ani mana kimi waan naqamuun qabu waldaa geessitanii ilaala malee jedhee jedhen. Isaan booddee yeroo fidanii asii gestaawiti qabanii yennaan kadhadhaaf himee jennaani lakkii dhiisii haa ciiftu isheen haa ciiftu rafti haa raftu naan jedhee raajii lammiini jedhe abbaan manaafu. Isaan booddee asuma ciisee dura manatti immoo yeroo ciiftu yeroo sitti ka'u gangalataa yeroo nama lama sadiin si qabnee yoo teenye malee taa'uu hin dandeessu jedhan. As finnee siree si ciibsine immoo zimmettee marafta jedheen. Ishee. Rafti bakka zimme jettee dhuma rafti dhiisi bakka booddee kadhannaafi malee amma kadhannaafu hin kadhannu naan jedhee raajii lammiini jedheen. Isaa booddee yeroo galgala naa kadhattanii